Marree hin dageenye isinichitiin gammachuu dachaa hunooti ja saamunaan gadaa saamunaan gadaa akkuma maqaa isaatti hojiin isaatis bareeda gosaan qophee isine hundaa'u ni qabna nu duraa dhumaa humaa hin yaadina rakkoo hawaasaa furuudhaaf kaayyoon keenya yeroo cufa hoottaa yookaan nu isinitti dhufa ittiin hin miicaa ittiin miicii malee gaafadhaa warra itti fayyadamee laale oomisha raabsuu irratti argamna warra bitachaa tureen jechaa galatoomaa warra oomisha gadaa hin beekneen kabajaan isii yaama harar jijjiga dirree dhawaa ciro adaamaan finfinnee nigeenya bakka hunda osoo nan qannee saabunaa gadaa teessoon keenya magaalaa haaramillee oomisha keenyaaf eenyu qabna isin malee lakkoofsa bilbilaa duwwaa 923 1857 kanaan nu bilbilaan nu harkattu qaamaanis dhufnaan magaalaa haaramillee aanaa gooroo guutuu.